Ani dhiironni tokko tokko gaafa jireenya isaanii diiganii deemanii dhugumatti haadha manaa ka jalqabaa jibbanii jiraa mira yookaas immoo jireenya isaanii ka jalqabaa sana jibbaniitu dubartii haaraa jijjiiru bulanii kan natti fakkaata. Edaa namoonni tokko tokko shamarratu akka jireenyi isaanii diigamu godha. Ashamaa akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota keeyyaa ani jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenyi isin faana jiraatu. Walirraa babbannee jirra. Xiqqoo guyyaa 3-4 bulleemi akkas bullee naaf fakkaata jirtanii isin ayyee baga jiraattanii viidiyoo haati manaa Muktaar akka hidhaarra gadhiifame agartanii turtanii isheen dubbattee jennaan gadhiisanii haa ta'uuti ani dhugaa dubbachuuf viidiyoo isaanii kana keessatti ijoollee dhiiraa sun lamaan osoo bahuu baatanii anaaf gaarii ture akka yaada kootti osuma caaltuun illee rakkoo hin qabuyyuu. Sababiinsaa amma intala kana gadhiisanii jiranii addunyaa kanarraa namni keenya dhiifama waliif gochuu caalaa waan ati na goote sana irra animmoo sanaa ol godhee sii deebisaa akkasitti yaadna waan ta'eef mucayyoon kun hin deeffatti jechuudha. Mucayyoon kun hin deeffatti jechuudha. Kanaaf ani ijoollee dhiiraa lamaan sanaaf baay'ee sodaadheefii jira. Ta'us egaa hidhaarraa ishee gadhiisanii jiranii viidiyoo isaanii kadeessaa agartanii jirtanii Muktaar akka inni na jaalatu natu godhee qorichaa fi yookaas xonqolaa akka ta'e afaan isheetiin dubbatte shamarroota keenya waan akkasii dhugaa dubbachuu fi tarii yeroof jireenya namaa ta'uu danda'a jechuun keessaafuu warri mana seexanaatti qarshii keessan guddaa baaftanii akka irrisiin jaalatuu fi akka namni tokko jireenya isaa diigu warri gootanii booddeetti hin diigamaan keessan dhugaa rabbi namoota baay'ee argan namoota akkasii. Namoota baay'ee arge dhugaa rabbi garuu umarratti jireenya isaanii jalaa babbade wanta akka milkoofne garuu yeroo jalqabaa milkaa'insa wayii tokko isaanitti fakkaata akkuma maatii manaa Muktaar kun maal jette natu eeyyee akkas godhee akka inni na jaalatu godhee natu maalii godhee natu sana godhee jetteemi garuu har'aaf isheetti fakkaachuu danda'a har'aaf dhuguma Muktaar mucaa isaa jibbee haadha manaa isaa jibbee jireenya isaa jibbee waliin fiiguu danda'a garuu boodatti hin ta'uufi dhugaa rabbi inumaayyuu qarshii guddaa baastanii godhattanii warri waan kana godhattan. Qoricha kanallee waraqaa maa kana mannaa mucayyoon kun wanti ishee irratti hin jiru hin bareeddi namumti Muktaar caalu onneerraa ishee jaalatu ufuufii dideetu qoricha namuuf jaalachiifti dhugaa rabbi mudannoo muuddee maal qabdu yaa mucayyoon kun maaltu ishee irraa hidhate dhugaa rabbi hir'ina waatti akka hin qabdu bar lafumaa kaanee yeroo tokko tokko of salphifna kun immoo faayidaa nuun qabu innaa ani gaafa dura hidhuu isaaniitti baay'ee takka gaddee akkamitti ilma namaa akkas godhanii barbaree obaasuun jedhee gaddee ture garuu dhugaa dubbachuu itti xiqqaate akka isheen amma himtetti itti xiqqaate jechuun namni tokko ani maa obboleettii koon taane maa haadhoo koo ka garaa tokko baane maan ta'in badii isheeti taanatti qaxxaamuu qabdi dantaa isheeti dhugaa rabbi innaa caaltuun dhugaa dubbachuuf dubartii cimtuudha haganuma hiitee waan ishee hamma kana irraa fudhachuun ishee bakka waan guddaadha silkii irraa fuutee hicciitii amma kana baastee bakka kanaaf odasuma waan feeteeyyuu badiin akka Muktaar hin taane beekamaadha jechuudha maaliif namoonni baay'een Muktaar arrabsaa turan ati saareedha ati maalidha ani mataan koo dhugaa dubbachuuf Muktaar kana maqaa isaa dhahee Muktaar akkasii baalageedha jedhee miidiyaa irratti yeroo viidiyoo isaanirraa hojjedhu ni beektanii hin arrabsu akkas jedhee malee dhugaa dubbachuuf keessa kiyyatti hin gubadha. Maaliif beektu caaltuun dhugaa dubbachuuf otoo isheen barattu mana barumsaa ishee keessaa kan akka isheen barumsa dhiistu haadha manaa isaa akka isheen taatuuf inumaayyuu haadha ilmoo taatee manatti deebitee teesse akkamitti Muktaar har'a garuu deebi'ee intala kana irratti jaalate mudee wanti jechuun caaltuun maal qabdi maaltu irraa hir'ate akkamittiin dhaqee intala Samriinaa kana jaalate ka jedhamu dhugaa rabbi natti dhagahamaa ture garuu Muktaariin arrabsu malee hunda isaanii hin arrabsu garuu akkasumatti natti dhagahama intala mee caaltuu kanarraa maaltu hir'atime mucayyoo amma akka amma caaltuun kun akka amma deessee mucaa tokko godhattee furdatti kana miti yeroo Muktaar fu'e beektuu hundi keessan dhugaa rabbi ijoolleedha bar dhugaa rabbi har'a barattuu kutaa 8-9 jechuu ilaali ijoolleedha barumsa ishee caalaayyuu hin beeksisa wanti ishee hojjaan ishee guyyaa sargii isaanii agartaniittu. Indee akkamittiin osuma waggaa 3-4 wal faana hin jiraatiin deebi'ee intala Samriinaa kanarratti jaalate jechuudhaan gaaffii natti ta'aa ture dhugaa rabbi edaa mucayyoon qoricha ishee itti dibatteetu akka Muktaar ishee jaalatu gootee jechuudha. Dhugaa rabbi baga intalli kun hidhamte
waa baay'ee dubbatte, waa baay'ee illee baaste jechuun viidiyoo ishee gaddaa keessattis caaltuun biyya arabaa haa deemtu qarshii ishee irraa nyaanna bakka isheen jettettis dhugaa rabbii waan anaan jettu wayii natti fakkaata bakka caaltuu bu'ee yaade mee isin nama tokko gaafa viidiyoo hojjetu bakka nama sanaa bu'aa yaada indee amma wanti caaltuun jedhame suni otoo siin jedhame akkam goota. Otoo namni tokko siin amma yookaan abbaa manaa kee yookaan jaalallee kee haa ta'u isheen achi qarshii nuuf haa ergitu aniifatti immoo asii laayivii keenya dabarsina namni siin akkam si aarsa. Akka hankeetti ilaaluu qabda. Innaa mucayyoon kun hidhamuun ishee anaaf waan baay'ee na fayyade dhugaa rabbii jechuun ani waa adda addaa irraa baradhe. Tokkoffaa namni tokko akkaataa kamiin jireenya isaa akka diigullee irraa baradhe. Dhiirri biyya taa'ee immoo dubartoonni biyya keessa akkam akka isaan dhiira go'anillee baradhe. Dhugaa rabbii viidiyoo caaltuu faarraa ani waa hedduu baradhe. Ani ndawum guyyaan viidiyoo namaa daawwadhu akkasumatti viidiyoo namaa hin ilaalu. Viidiyoon namaa kallattii piraankii haa ta'uu, kallattii lolaa haa ta'uu, kallattii dhugaa haa ta'uu, viidiyoon sun barumsa qaba. Dhugaa rabbii viidiyoon nama hunda barumsa qaba. Ani akkatti ilaala dhugaa rabbii. Amma fakkeenyaaf Sa'idoon ayyuutti yeroo qalabatii godhe akkamittiin immoo ishee fuudhe barumsa qaba viidiyoon sun nama sirriitti ilaaleef. Akkamittiin immoo walii kan jireenya isaa immoo amma akkam ta'e wanti hundi barumsa qaba. Garuu wanti viidiyoo namoota hunda ani yuutuubii kanarraa hordofaa ture keessaa jechoota intalli kun gadda dubbatte dhugaa rabbii ani haga jechuun an baqa taa'etu malee ofii koo yeroo ilaalullee edaa nuti namaaf hojjenna. Keessaafuu shamarri biyya keessaa isin rabbi isin eebbisee bara. Jechuun dhiirri tokko qarshii isinii kennu malee ittiin siqxanii inni biyya arabaati diyaaspooraan qaba jedha ati mucaa konnaa guddataa abbaan manaa koo manaa ijaaraa jireenya gaarii ittiin galateeti qarshiitti ergita. Isheen biyya keessa qarshii malee ittiin siqtu numaayyuu bakka birrii guddaa irratti dhangalaasa biyyeen sinaa nyaattu. Dhugaa rabbii biyyeen sinaa nyaattu. Ani erguma ittiin sun gadda waan kana dubbatte an dhugaa guyyaa sanaa kaasee dhukkubsadhee illee bara. Dhugaa rabbii halkan sana dhukkubsadhee bulee hagarraattuu fayyaan qabu. Caaltuu bichaa miti intalli kun anaa illee mataan dhukkubsite garuu haa galatoomtu icciitii Itoophiyaa nuu baaste. Icciitii shamarroonni keenya akkaataa kamii isaan maallaqa dhiirarra nyaatan nuuf baaste. Ani guyyaa sana halkan dhukkubsadhe haga har'aa deemee dhukkubsadhe. Nagartaan ergisii viidiyoo hojjedhee hin hojjenne dhugaa rabbii eessaa hojjedhare mataa kee nagalabbatte hin boo'e guyyaa sana. Dhugaa rabbii boo'eetuma viidiyoo sana hojjedhee itti deebi'ee hin hojjenne viidiyoo. Maaliif akkaataatti siistemiitti isaan dhiirarraa nyaatan. Isheen achitti haa argitu umurii ishee achitti haa uumu dhugaadha bara. Amma nuti fakkeenyaaf waggaa 20-30 biyya arabaa kana keessa teenyee waggaa 15-16 teenyee inni achi durba xobbee kalees alatti ari'a. Garaan nu gubatee dhugaa rabbii jechuun intala kana hidhuun ishee waa hedduu nu fayyade galatooma garuu amma gadhiistee natti fakkaata. Kuni barbara itti xiqqaate dhugaa rabbii ani akka kiyyatti barbara itti xiqqaate garuu amma gadhiifamtee jirti. Maalumaaf of eeggadha caaltuu obboleessa caaltuu naaf fakkaata mucaan suni obboleessa Muktaar isin hundi of eeggadha. Dhugaa rabbii isin jedha hundi keessa of eeggadha. Maaliif waan isin gootan caalaa isin garuu garaa laaftanii iyyuu. Waan isin gootan caalaa isin gooti isheen immoo. Dhugaa rabbii ani intaluma kana sodaadha durumaan iyyuu. Waan isin har'a ishee irratti hojjettan caalaa isinillee garaa laaftanii harka keessa ishee qabattanii bakka hirru kun nu jettanii iftanii isheen immoo kana caalaa isin gooti. Kanaafuu waan gootanis beektu waan ta'eef of eeggachuun dirqama keessanii jechuudha. Isin amma sadan keessanuu dirqama keessan of eeggachuu dhugaa rabbii inda'u Muktaariin iyyuu mee waan takka hin godhin maaliif narratti baramee jira Muktaarillee na dhiisu jettee Muktaarumaan iyyuu waa gochuu dandeessi jechuudha. Kanaaf an dhugaa rabbii baay'ee takka isinii sodaadhee jira. Ani rabbi isin haa eegu dhugaa rabbii rabbumaa isinii kadhanna bakka.